seeratti nuti mirgan qabnu jechuun ilma keenya irratti akka barbaadanitti laxafannee hojjechuun dandeenye. Kan qabeef isa inni jalatti qabe. Inni moo caccabe. Inni kuni nama miilli isaa buqqa'e. Egaa inni kun immoo nama qaamni isaa guutummaatti irraa daamee. Ya Rabbi, gurba mati bu kafar sanjir amma kana malah. Garmu, gurba, garma ame. Kan sarara kanarra dhiibaa yoo man sinin jedhan bakka dhukkuba bakka hundumaa Anatu beekaa. Mana Beektanis mana. mana dhibdibaa. Isin beekadama.